والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا قوم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى arraan tana waan gabaabduu beeksisa takkaa wal yaadachiisa keenyarraa dubbanna. Yoo Rabbi fedhe, akkuma tana dura dubbachuu turretti, viidiyoo tanarratti waa'ee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbachuu fedhetti insha Allah. Mee ergamaa Rabbii jechuun akkuma namni hundi beeku kan nutti ergame, kan namni marti insha Allah qoma isaa keessaa qabu, kayoo maqaa isaa dhoyne sallallahu alaihi wasallam jennu kana jechuudha. Guyyaa tokko nuti zulmi zulumaata dukkana dukkana caaltu keessa ka turre, hafaraqaa takkaa'u sababa inni ergamuudha addunyaa tanarratti nama muslimaa, nama gaarii, nama jabaa kana ta'e. Ergamaa Rabbiiti jechuun salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi nama akkami jennaan, arra addunyaantu warri ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam hin hordofne waan keessa jiran yoo deebinee halaallu taate waan hamaadha. Arra biyyoonni addunyaa keessa jiran, biyyi guddoon Hindii jedhamtu, nama 1 tuqaa 1 miiliyoona 300 guutuun isaanii warra loon, horii, akkasumatti mukaa fi waan adda addaa gabbaranii. Maaliifi? Karaa ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi ittiin dhufe kana sababa qabachuu dhabuutiif. Arra ummanni qaroomaan kute, qabeenyaan kute, misoomaan kute, ikoonomiin kute jedhanii beekamu ummanni Chaayinaadha. Ummanni 1 miiliyoona 200 nama atheism, mulhidoota warri Arabaa jiruun, warri Rabbiin hin jiru jechuutti amanu. Warra akkasii ta'aniiti addunyaa tanarraa osoo Rabbii gabbaraa hin jirre addunyaarraa deemaa jira. Qaroomaan kutan, qabeenyaan kutan, walaakin nuti alhamdulillaahi rabbil aalamiin sababa ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi arra nama muslimaa taanee Rabbii tokkicha hawaan takka ittiin qindeessine gabbaraa jira. Mee nama biroo haa laallu. Kiristaanonni addunyaa tanarratti argaman namni 1 biiliyoona ol maal gabbaruu jiran? Waa sadii bakka takkaa simultaneously waa sadii gabbaran jechuudha. Waa sadeen Ab, Wald, Manfas Qudus jaaniitii gabbaran. Akkuma beektan Abbaa, Ilmaa fi Hafuura Qulqulluu jechuudha. Dila kana ka gabbaran uummanni dila addunyaa kanarra jiru sababa maaliiti? Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi qeebaluu dhabe jechuudha. Alhamdulillah, kaa Rabbiin karaa qajeeloo kanaan nu qabachiise. Alhamdulillah alladhi hadaanaa lihaadha wamaa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. Subhaanallah. Rabbiin Quraana isaa suuraa A'raaf keessa waggaa dubbatu, Rabbii karaa kana keessatti nu qajeelchan jedha. Isaan kan Rabbii karaa kana keessatti nu qajeelche jedhaniiti galanni isaaf haa ga'u jedhanii jedhe Rabbiin. Ummata akkasiiti jechuudha. Nuti wanni jiru qabnu kana jechuudha. Wanni nuti irra guddaa jiru qabnu kana jechuudha. Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi yoomuu dagachuu qabnu jechuudha. Ergamaa Rabbii jechuun wanni hundi keenya beekuu qabnu kanu caalaa nu booyu, Allahumma ummatii, Allahumma ummatii jee osoo nun argin kanuuf dhimmamee nu yaadda'u. Ergamaa Rabbii irraa waan hedduun ajaa'ibu, ergamaa Rabbii osoo nun argin nuuf yaadda'u isaati. Yooma min al-ayyaam ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi osuma taa'u jiru lafa tana qoqqotu seenee jira. Ergamaa Rabbii lafa qoqqotaati, "I yearn to my pupils," jedha. "I yearn to my brethren," jedha. Obboleeyyan kiyyaa fi yaade jedha. Obboleeyyan kiyya arguufin hawwee jedha. Niin dharreefi jedha. Maaliif? Osoo ni ijaan argee jee. Eenyu ni beektanii sun? Obboleeyyan keenya seenaa tana waliin haa xumuru. Maal jaa ergamaa Rabbii? Sahaabonni isa maddii ta'a akka Bilaal, Abubakrii fi Umar fa'aa maal jaaniin? "Yaa Rasuulallah, nuti si biran jirru erga obboleeyyan kan kee. Are we, nuti nuun as bira jirru kun, is no your brothers, obboleeyyan keetii miti?" jennaanin, ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi maal jeen? "Yaa sahaabota kiyya," jeen, "isin bar you are my companions, isin hiriyoota kiyya, saahibban kiyya, walaakin isaanan obboleeyyan kiyya ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi jeun sun eenyu jennaan, isaanan natti amanini, they are believe to me, but no, but they aren't seen me, garuu isaan nan agarree, garuu immoo natti amananii," jedhe ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Warra osoo ergamaa Rabbii hin argin itti amane baan eenyu sun? Man hum yaa akhi? Man hum yaa ukhti? Man hum? Nuti inni sun, namni sun eenyu? Ana, atii fi isaan, ishii hunda warra addunyaa tanarra jiru kan erga ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi du'e itti amane jechuudha. So ergamaa Rabbii akkana nu yaadu, osoo nun argin, osoo nuti quba nun qabaatin nu yaadu, nu dharra, nu haguusani, har'a nuti sunnaa isaa cabsine waan biroo hojjechaa jira jechuudha. Guyyaa qiyaamaadha namni magan sunnaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo hin hordofin jannatin seena, hawdii ergamaa Rabbiitiin dhuga salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, akkasumatti magantaa shafaa'aatiin harkadha jee yaadu yoo jiraate dogoggoree jira. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi maal jechuun ni ta'a? "Suhqun, suhqun, suhqun" jaan. Boora irraa deem. Akkuma gartee namni hundi beeku, namni tokko yoo karaa isaan qabalin narraa deemi, narraa fagaadhu malee inuma hin jiru jechuudha. Kanaafuu waan hedduu hedduu itti dhimmamnee itti yaaddonee ergamaa Rabbii jaalachuu qabnu jechuudha. Ergamaa Rabbii yoo hin jaalanne shafaa isaa argatuun ni ulfaata. Ergamaa Rabbii yoo hin jaalanne hawdii isaa dhuguun ni ulfaata. Ergamaa Rabbii yoo hin jaalanne ollaa nabiyyii takkaa'u jannata firdaws gaafa namni cinqamu, gaafa namni hiraaru, gaafa namni gartee sheenaati yaa laytani gaafa namni jiru san, namni ergamaa Rabbii jaalatu rahaa taha, ollaa nabiyyii taha, hawdii rasuulaa sallallahu alaihi wasallam dhuga, akkasumatti magantaa yookaan shafa'aa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam arkate jechuudha. Kanaaf obboleessa kee, obboleettii tiyya, hundi keessanuu wanni isin dhaamu jaalala ergamaa Rabbii akka qabaannu, ergamaa Rabbii hordofuu akka jabeessinu, nama karaa ergamaa Rabbii itti yaametti nama akka yaamuun isin dhaama. Viidiyoo kana paartii takkaffaa yoo Rabbiin fedhe insha Allahu ta'ala asittiin isin irraa gabaabsa. Paartii lammaffaatii fi haga paartiin kun nu waliin deemu oofnee dhaabna. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi.